konka maal barsiise kun amma ani Muhammad bayaan naan hin jettu akka ni amma mee amma nama kana sheekuma jettanii isin don qorroo kana wallahi ay ani ilmi bin sa qaba amma mee namni kun ilmi da qaba jettanii nama kabajaallee nama raafuu kabajaallee ofir raafuu dheela lafa kaay tiitisa bakka ajaa malee hin qubat sheekhaa roobe oggaa jan tiitisa bakka ajaa malee hin qubanne sheekhaa roobe wallahi suma wallahi maali amma jechinni naan jedhuun sirriidha jettanii yaaddanii isin hay wallahi baalagees dha kun sheen hay wallahi namni hangi hiyyatti ilmiidhaan isa kabajan jiru hangam tura shuf ilaala shuf hay jana asbooda miidiyaa kanarratti wallahi gadi bayi Muhammad bayan jay maqaadha baalee roobeetitti yoona nasitti dhufee luka gadi qabeessi hin harkifne na agartan wallahi ani abbuma fedhe ofitti hin dhiisomma wajja ay maali hin dubbattu ati way keessaa qabda jana asbooda miidiyaa kanarratti wallahi gadi bayi Muhammad bayan jay maqaadha baalee roobeetitti yoona nasitti dhufee luka gadi qabeessi hin harkifne na agartan wallahi ani abbuma fedhe ofitti hin dhiisomma wajja ay maali hin dubbattu ati way keessaa qabda moo geemin tuni yookaan geemii yookiin halaalii jee yookiin haraamii jee maali yoo yookiin halaali jette yookiin haraam jette maal laa qalbii bakkas ja'uun na biran jiru wallahi ani nama kabajaa qabu yookiin nama wantaat qalbii minaamini hin jirtu qalbiin taa gaafa kaan intala dubrummaa irraan fudhadha jedhee baadon baado minaamini tish awwaan akkanaa kana hin naasawaran isa waan haadha manaati wajjiin manatti dalage gabbee miidiyaa fuula madaa hoggan dhabe dubrummaan irraa dhabe hoggan bira maarinatti fakkaachuu na'u keewu jechuun mi'atummaan kun ooma sharii jana asbooda miidiyaa kanarratti wallahi gadi bayi Muhammad bayan jay maqaadha baalee halaali maraamishiin in jarjarin kaman babbayan gaafatteemi wanni akka ammootiin in jarjarin wanni sun wanni asliin faa taphatte sun caqasi wanni asliin faa taphatte sun yoo wal qabsiisanii taphatan yoo wal qabsiisanii akkasi kan jedhu yoo wal qabsiisanii taphatan tapha keessaa qumaarii jedhama gaafa san haraama qumaarii maal wal qabsiisan yoo leencumaa wal qabsiisan jettee gaafatte situ na gaafataa jiraa baran awwaan sitti maa jiraa baran eegaa dubar akkamitti deebiftaa bari'aati baramma yoo wal qabsiisanii jettee ati wal qabsiiftanii jettee gaafatu qabda caqasikaa meena caqasikaa lafeetiyya yoo aslii fi qaallichi sun wal qabsiiftee karaa keessaatti nanan jibatattee wal qabsiiftee takkaa birrii haa ta'u takkaa leenca haa ta'u wal qabsiifte qumaara jedhama qumaarri haraam birriidhaa sun birriidhaa bar malee birrii malee wanti biraa wal qabsiisan maali way wanni namni itti kasaaree akkanan immoo akka inni nammoo wanni inni jiru birriidhaami ishii sun halaal haraam ila gaafa asliin illee leenca kennaniif qaallicha sanillee leenca kennan kuni wanniidhaan moo'ee leenca namni kenneef san fudhata kunillee leencan dhabuu bar kunillee leenca kennaniif hin dhabu kuni ammootiin pooyintiidhaan moo'e gaafa kunillee ammootiin laal leenca dhabe leenca isaa kennan kana ka fudhatu ta'e qumaarii taya kun kasaaree kun argate ta'a gaafa ammoo kunillee leencumaan galatee kunillee leencumaan galateetiin hin jedhe waan jarri irratti taphattu santu laalama waan jarri irratti taphattu santu laalama maali taphni sun maali irratti taphatan waan akkam taphatan akkasitti tafsiidhaan gaafatan qabxii isaa qabanii kaan irraa hir'isu mujarrada qabxii yoo irraa hir'isan qumaarii jedhama harama jedhama qabxii irraa hir'isu haasokeetu jaabar lakkiin jennee addunyaa kuduruun jeemitiisa addunyaan tuni moo'iti jedhalaanis akkasumatti moo'iti isin hin jallisin jechuudha malee adiisni alaa dhiisaan jillee hirmatumaa galatti
Duniyaa fi dhala halaalatti dhiyeessaa jee isheen tokko gaafa kan kun amma dulloomee umriin isaa amata 60 gee jiran fuune ilaalaa gammaati. Wallahi dardara wallahi nama biyyatiyyaati nama nan beeku. Akkas alaa fi duniyaa halaalatti dhiyeessaa jeeti akkasitti kun hadiisni dhalaa dhiisaan jennu. Kaya jawab fitinaa ishii baana malee fitinaa ishiidhaaf baana malee. Akkasanii akkas ammoo dhaamsa tokko viidiyoo tana sheer godhaa wal biraan ga'a waan hin ija tiyyaan arge sagalee tana muraatiti wallahi osoo hin kijibne uqsim wallahi wa rabbil kaaba sheer godhaatiti wal biraan ga'a darasoota tokko arge gama imoo kanaanii maqaallee hinimu intalaa fi jarri lachitu wal beeka wallahi gama imoo kanaan akka malee wal godhanii azaa wal gubaa jiran dhaggeeffadhaa mee sirriitti dhaggeeffadhaa wallahi hin kijibu yoo feetan kun amma eedan halgaddaachaan akkana laal maali beeytanii ustaazdaniifiin dhaamsa dhaama warri gartee imoo tanarraa dubartii sooshaal miidiyaa gartee qabeenya ishee ilaaltanii miskiinummaa teessanii wajjiin qabeenya ishee ilaaltanii ayye guddoo heerimtanii feetu ayye guddoo illee haa ta'u ooma feedallee haa ta'u suwaan nagalchillee hin ta'u garuu immoo qabeenyuma ishiitiif jecha fuutanii ammas sana niqaa godhatanii achi deebitanii ammas takka niqaa godhattan taaka jee tana bira waggaa dhufe wallahi san niqaan godhanne qaaxan buloog godhe jaan tana bira waggaa dhufe wallahi ishiin kijibduudha buloog godhe jaan jarri lachuutu wal fixanii jijjeeran amma wallahi amma gurbaan as jiddutti maal ishiidhaa isa malee jette sunis isa malee jette laa hawla walaa quwwata illaa billah jarri akkanatti azaa wal guggodhee jira gurbaan as jiddutti wallahi qari duraan qallaan ganaati amma furdatee direedhawaadha jira yoon maqaa isin hin beeytan dhageessanii gabbatee deema akkanatti aboo laal edaa dubartiin ofuma ishiitiif gartee akka feete taatee ittiif gadi gadhiiftee gaafa kaan maallaqa qiyyaan irraa nyaatame minaaminni qiyyaan irraa nyaatame konkitti na aarsite wallahi yeroo wallahi akka malee gubadhee itti aaree bar akka malee gubadhee itti aaree wallahi mee maallaqa san walitti qabattee yoo manaan ijaarratte maaltu ishii gaaja wayi hangas jidduu barbaree ofitti dhuydee ofiriin ishitti qaatee fi ofiin qabbaneessitu wannummaan ishiin akkasitti gartee dhiira kanaa fi kanatti maallaqa ergitu kun ijaarsa kiyyate kana jala ammas kana baatee kaanni kaa godhatte no akkasin ta'ina yaa shamarran akkasin ta'ina maallaqa walitti qabadha suuta biyyatti galtan yoo taate nama tokkotti zim jedhaadha nama